Dhaamsa jaalalaa waliif dhaammanne. Naa jarana gurri abbaa duubaa gurri abbaa ከሚስት ጋር በጣም ነው የምወድሽ። maal እንደውም በቃ ልክ ብቻ በቃ ነው። የኔ ውድ በጣም ነው የምወድሽ። ለምን ታለቅሳለች? Maaliif bocha? በጣም boon ሱስ Ammas yaanni koo si biraa, ansi malee hin qabu kan biraa. Meena taraaramii anamma gaabbeeraa, qaamaan sitti mabaamaraa eegi dhufaan jira. Anaabdiin kutadhu yoomuu sirraa, eegi dhufaan jira. Situu na barbaachisa yoomirraa, eegi dhufaan jira. Na dhiiste kan jaalanne kan biraa, eegi dhufaan jira. Akkam jirtan, daawwattootaa fi hordoftoota keenya qaqqaaliiwwan? Har'aan tana immoo viidiyoo takkaan dhufneeti jirra. Viidiyoon kunis maal jechuun keessan, halee viidiyoo takka isinii gadhiifnee jirra. Suuzaan mul'atte, Suuzaan mul'atte. Har'a immoo eessa deemna? Suuzaan bira, mana warra Suuzaan. Achi deemu jira. Eenyu wajjin? Farree wajjin deemu jira. Farree. Garuu ummaan tiyyaas karaa biraa kuttee, namni hundi tokko mana hin jiru jettee, faamiliin keenya tokko hin jiru jettee. Hordoftoota, mee duran dursee akkam jirtan hordoftoota keenya? Nagee qabdanii, fayya qabdanii jira jirtu? Hundi keessanuu nuti nagee qabna. Suuzaan gaa ammaan tana kaleessa wallaahi Suuzaananii baay'een jaaladha, baay'een kabajaanii. Haga isiin baddee kanatti girgirriin guddoon nu seente. Amma immoo amanneetuma roobsanee mana fidee galchee, mana isaaniitti isii fi obboleettiin maammee mana galchanii, warri hedduu gammadanii isaanillee qabanii, farrees fidii kootu jaanillee, nuti wanti barbaannuuf eeguma micoo mul'attee homaa rakkoon takka hin jirtu jaanini. Amma ga'anii Suuzaan maachaan deemu jira. Nam takka mana hin jiru naan jette. Beektaa, Suuzaan bilbila kiyyallee kaastee dubbiseen jira, garuu xiqqa shanoo dhukkuba jira naan jette. Amma gaa mana yaa'u jirraa. Hordoftoota keenyaa, wallaahi ani baay'ee takkaan Suuzaan baqa baay'een jaaladhaan. Ibsuu hin danda'u, ibsuu hin danda'u jechuudha. Har'aan tana gammachuun teenya gammachuu teessan isin jecha. Egaa taatee dhiyoo tana nurra raawwatamaa tures quba qabdan arkaa jirtanii, taatee san hunda keessa dabarree mo'annee as geenyeeti jira. Isinis galteeti jirti, amma na dhukkuba jettee xiqqoo mana rafuu jirtiin isaa ummaan sii mana jirtu. Kanuma nutis kophaa akka mana dhiisin deeman, garuu namni bira jiraachuu Yeruma banaa kanatti fayyadamnee takka jennee jira. Kanaafuu gammachuudhaan gartee miila fardaan horiyaa jirra. Karaa eessa? Karaa warra Suuzaan. Hordoftoota keenya, haga xumura sagantaa keenyaatti nu hordofaadha. Nu faana tura. Nu faana tura. ውድ ቤተሰቦች mana warra Suuzaan bira jira gaa'ii. Mana warra Suuzaan ጊዜ jennu mana asni jijjiirratanii gaa'ii, manni isaanii mana duraanitii miti. Kottaa nu hordofaa. Garuu qalbiin akkana sodaachuu jirta. Jira. Nama jira bakka itti sagalee namaatiin nama jira. Isuma immoo nama jira. Geeleessi ta'uu. Hordoftoota keenya, nama mana keessa jira fakkaatti. Ulaan dhadhaa. Kaw harka. Warri kun Onni na dhoochu jirtu hordoftoota keenya, wallaahi inni illee ni yaadilleedha, garuu kana booda Suuzaan wallaahi harka kan itti jiran ni jaaladha, onni irraa hin jaaladha. Bakka amma qosi. Hai. Susi. Maal? Maal jirti? Way farreeyye. Farreeyye. Yaa. Wayii gara kee. Suzii. ለምን ታለቅሳለች? ሱዚ maaf boochaa? Yaa. Gara kee. Baay'ee si jaaladha. በጣም ነው የምወድሽ። ለምን ታለቅሳለች? እንጎን በቃ ስልኩ ብቻ ረገጠኝ። ሱሲ የኔ ውድ በጣም ነው የምወድሽ። ለምን ታለቅሳለች? Maaliif boochaa? በቃ ቦን ሱዚ በቃ ቦን በቃ ሱዚ seechaan dhufe በቃ ስልኩ jira ካሜራ ቀበለ በቃ ተኝ። እሺ ሆሚ ሆ ወይ ሱዚ Egaa maal dambani? እስቲ እሺ ሆሚ ሆ ወይ ሱዚ Egaa maal dambani? እስቲ ወይ ልቡ በቃ ቦይን በቃ ከነ ቦዳ ወይ ሱዚ በቃ anis akkasumas si yaada jira በቃ ሱዚ በጣም ቦይ ለምን ታለቅሳለች? Sudan? Itu segabayani hojii ሱሲ maal? በቃ ቦይ irraa በቃ ደስ በቃ ቦይ ወይ ሱዚ Biyya namaatti marqaamuun qubaatee Itu segabayani ሱሲ hojii ከነ biyya namaatti hin du'ee ka'ee bara. እሺ ካሁን በኋላ amma mee re እኔ ማለት ያንቺ ነው። በቃ ካሁን በኋላ እሺ ማለት ያንቺ ነው። በጣም ነው የምወድሽ። amma hojiiti. Maaf hojii Maal? Biyya namaatti hin du'u ka'ee በቃ barbara. አዲስም ቦይን በቃ maaliif Sababa boochaa? keetitti akkaan ta'e beekte. Maaliif kaameeraa qabattee በቃ ካሜራ ቀበ maaliif kaameeraa ካሜራ hordoftoota kiyyaatu nuuf yaadu jira misuusi haalaan irra Hawaasni jiru bara hordoftoonni keenya bara. haalaan irra jiru ni beektaan roobsammaa akkana nan godhattan qoy. Nu jecha bara rakkoo keessa jira hawaasni keenya saniif kaameeraa qabannee dhufne nuti bakka hundi kaameeraa qabannee deemnee beekna. Amma immoo tasgabbaa'eetii dhiisi waan keessa dabaree sirraan fadhuuti. Nuti siree rakkannee waa meeqa keessa dabarree atillee waa meeqa keessa dabarree Ayaa በቃ አዲስ ayyee amma tasgabbaa'ee. ቦይን በቃ ayyee Arrammoo wallahi kana booda gammachuuti. an onni tiyyisiif kanna kana booda an keetiin wanti naaf si adda baasu hin jiru yoomiyyuu taanaan Amma mee irraan fadhuuti guyyaa kana mee nuti amma wal harkuu keessa nuufuu nuti gammachuu qabna. Mee waan akkanatti wal harkaa Gammachuu ta'e. asuusitti በቃ hawaasa keessatti miti wal harkachuu keessaniif jechuudha. Nagee keessanii bakka jirtanitti nagee isinitti haa ta'u. Dharraan tan nagaa Farhaan wajjin Farhaanii wajjin wal arginee jirra. Kanaaf hordoftoota keenya bakka haala irra jiru haala kana fakkaata. አይዞሽ Hordoftoota keenya bakka waan hin jiru. ለምን ታለቅሳለች? ቆይ maaf boochaa? በቃ imman irra dhisi gaa imman kan dura dhisi gaa እንጂ ሱሲ በቃ ተይ። Hordoftoota keenya wallahi bakka ani haga ammaatti gaaraa fi oloo osoo hin qabban osoo hin illeen ala bulaa ture sababa hora saniitiin ammallee dhuguma kunoo kophumasii mana jirti waggaa dhufnu ciisu jirti. Wallahi ammaan tana ani taa'ullee hin barbaadu xiqqisho bira turuun barbaadu faamiliin sillee dhufuu mala. Kanaafuu hordoftoota keenya. Wallaahi ani Suuzii baay'een jaaladha. Bakka kana booda wanni si hojjedhaa na baasu hin jiru. Wanta dhufu hunda si waliin ana irra geessu malee kana booda si dhiisee wanta hin jiru bakka. Ka Rabbiin maanta na isii nagaa mul'ise. Bakka Suuzii kana booda mee wanti naaf si gargar baasu hin jiru. Farhaan. Ishee abduu. Suuzii. Eemaa gammachuu dandeessan dhiiraan irratti nuti ammaa tana akka isaatti yeroo banaa jirtutti fayyadamneeti yeroo warri keessan mana jiretti dhufnee kanaafuu xiqqoo turuu hin barbaannu ni deemna, kanaafuu gammachuu danda'e wal argachuu keessanii. Farraan tana atilee hedduu takka rakkachaa turte, ati qofaa miti, anillee hedduu takka harar keessatti illee rakkadhee bu'aa meeqa dararamee gaaraaf dafa hunda bu'ee akkasitti macarashaa irratti si argee jira. So garuu abirraan tana wal arguu keessaniif baay'ee gammannee jira. Nu bira kutii, hordoftoonni keenya illee baay'ee takka gammadanii jiran. Kanaafuu gammachuu danda'e hordoftoota keetis ibsitii, akkasitti nutis dafnee asii yaanu. Maaliif hanga wanti hundinuu, wanni gama faamiliitii fi gama farra gidduu jiru, wanni hundinuu haasa dhugaa san baranii. Kaameraamaan keenya nurraa dadhabee jira. Kursi asirra taa'ee kursi kan waan barsiisu. እዚህ ላይ ነው። Kanaafuu Suusan. Hordoftoota keenya, ani Farhaan itti walitti deebi'uu kiyyaaf biyya tiyya deebi'ee biyya namaa keessa akkaan ta'e isin hundinuu quba qabdanii, haalaan keessa ture hundi isin hundi quba qabdan. Akkasitti duukee wanti deeme nagaa san salaan rabbi naa yeroo baatechi biyya namaattiin duukee, so ammaan tan ammoo akka rabbiitiin nu asii biyya tiyya deebi'eetiin jira. ለምን ታለቅሳለች እንዴ? በቃ ተይ። Biyya tiyya deebi'eetiin jira. Hordoftoota keenya, bakka ammaan tan ammoo hedduu takkaan gammadee jira jechuudha. Wallaahi hedduu takkaan gammadee, maaliif namaan jaaladhu biraan jira, warra kiyya birallee deebi'eetiin jira, galata rabbii. Bakka ani ammaan tan waan hin jiru hin qabu, galata rabbii, rabbii kiyyaaf hin galata galcha malee. Isin hundinuu warra ni cinaa dhaabbachaa turtan hedduu takka galatooma. Faamilii kiyya, isin hundinuu bikka jirtan nageenyaa ta'a. Ammaan tan egaa bakka nageetti isin hundinuu. በቃ ማፍ ውጭ። በቃ በቃ ነገ። እሺ እንደውም በቃ ነው። አንቺ።